Gammachiiftu lubbuu bohaarsitu onne yaa agartu ija tan fakkaatu hin qabne yaa agartu ija tan fakkaatu hin qabne ashiita biisilee bareedu intala ibsitu kaadu yaa madda jaalalaa. kabajamtoota keessummoota keenya baga nagaan dhuftanii amma kanatti ansinee wayyaa aadaa Oromoo durbattoota miidhagdoota Oromoo haadha Siiqqeetiin isin argisiisuuf deemna. Akkamitti nu simattu? Namni afaan qabaa, aadaa qabaa, seenaa qabaa kana keessaa yoo waa tokko dagatee fi irraa baqate waa tokko hin qabu. Nus eessayyuu taanu eessayyuu jiraannu yoomiyyuu taanaan aadaa keenya afaan keenya seenaa keenya qabannee fi itti ciccinee galmaan ga'uun akka nurra jiraatu imaanaatu nurra jira. Imaanaa kana tolan fudhanne dhiigaan fudhanne lafeedhaan simanne kanaafuu isin attamitti simattu? Hin xinnaatu? Wanti dhiigaan as ga'e, wanti lafeen as ga'e harka walitti rukutu qofaan hin ta'uu hin qabu. Akka gaariitti simachuun dirqama eenyummaa keenyaatu nurra jiran jedha. Kanatti ansinee wayyaa aadaa Oromoo guutuu Oromiyaatti uffatamu, wayyaa aadaa Oromoo guutuu Oromiyaatti uffatamu ijoollee Oromoo irratti miidhagee isaanis itti miidhaganii gara keessanitti dhufu nuti maddaa hamileedhaan nuti maddaa jenna. Itti aansuudhaan konsertiin
Akkanatti aadaa keenyaan shamarroonni keenya miidhaganii waltajjii kanarratti kan nu bohaarsanii faaltoo kaamilee kennamu. Aadaa fi seenaa ofii jajjabeessuun namni biyyaa baqachuu danda'a, biyya ambaa keessa jiraachuu danda'a, garuu aadaa isaa faana yoo jiraate baqateen jedhamu. Kanaaf aadaa isaanii miidhaganii bakka kanatti argamuun akka waan Oromiyaa jidduutti argamnu nu fakkeessaa jira. Biyya baqachuun aadaa ofii yoo gatanii, biyya baqaa keessatti aadaa ofii dagaagsuun, jabaachuun, ilmaan ofii akka gaariitti afaanii fi seenaa saba isaa barsiisuun mallattoo qaalaqaa waan qabamatu fakkaatu.
Galatoma asuma nutura miidhagdoonni bakkuma kana nutura ka wayyaanaati miidhagdan sagantaa kana waggaa 20 dura kan jalqabdee warqituu argoo har'as aadaa kanaan akka miidhagan gootee kan dhiyeessite bakka kanatti akka dhiyaattu kabajaan affeerraa warqituu gara waltajjiitti si affeerra. Galatoomi warqituu hamileedhaan dhiyeeffannaa akka ijoolleen kun aadaa isaaniitiin miidhagan kan waa hundoo jedheshiidha. Tole margituu argoo namni hin beekne yoo jiraatan har'a wal baradhaa waggaa 20 gahee yeroo jalqabaatiif bareedduu Oromoo jechuudhaan kan jalqabdee aadaa Oromoo ammayyeessitee bareechitee dhiyeessaa kan turte anaaf isin waggaa 20 saayiba angara sirbaa deemee isin gara uffata aadaatti gorte ammallee walumaan jirra kutakka hamilee gannaafi hundi keessanii Gammachiftu lubbuu